Angkota te aku, angkale kate aku patu, ambara te marta aku, ida lalu atau, umni kapina atau, barbada suka atau, inori yang kate kana kapina kapite no anatu, okuma no ate, ada te no ate te, kamu no ate, ida kamu no ate, bari kate no ate, kapia te te bari mati no ate kamu ke atau, bari bana bara kupanu atau, bara kapina no atau, bara biti kanya dunia kate ka monte no mara ni aga kuruma kapinu bangun. Itu mana tak? Ada apa kapit? Bolcha, anagan bulle nagan no aol, ragaru no aol, ragaru no aol. Biar deh magot, biar juga hagot, biar nanti tijok te atau. Anu lacu anu kopes kan aku rugati tiwa kayo nu falat, nu apa motumma abegis, motumma apa kenya abegis. Gadati nu abulch, gadado nu alag, nu jende wal najet, lafta ajet, gadaro banaga bari kufa kabin. Ini bivina nu fulja. Ayo wakayo, ya waka tinda, ya waka gutta, ya waka hunda, waka umama, waka umamticha, waka sindugesi. Para gada naga nuluksisi, para naga nutai, gada naga nutai, gada dabar, ilmu abba dabar, gada tinubuj, gada donulat. Waka abba kenya hangama kutusungun walubexisi, abba ilma walubexisi, arang tana walubexisi. Beko kenya fita ambas, asindugesi para naga. Karena arganne ini refanne nama bara kumala maaf torbarra kumala maaf sadde titti nagam dire kanara tuot argu nugor ina na buddhat buddha na buddhat kan abe argat kan kabura be abuj ulbera wajhanu abuj e bisa nama atau barsi sawaka atau barse turilu arab wagni ka ubule tunu abuj adan tenya ada milkinu atar motumma kenya naganu rabul motumma kenya naganu rabul nujala habul naga kana jadi makana kawaka kana ma kana barada naganu abul amtu naganu awol ganna kana kanu base birratun dabarse waqayo kana sinuga galat yawa galat me biya kana biya naganu god minani marge kana afani nugay ganna bagagino baftet birratun dabarse galata unduma gutunu godi ummata asjuru kana unduma ofalchi ke naga itunu galchi naganu godi ora darara gadaro bagabbe Alkan naga ardar kubase re naga washite naga oromo chufte naga oromo milka bisan naga ilamili naga kani guyanu naga daiminu naga dika guddanu naga abaratanu naga abarsisanu naga yarsa jartinu naga dubartin tene naga khayo kamnar kani guyanu naga gadise naga disjila malka kufa kana gat wa malka gayo tolchi gadar roba gabbe Raga anu buci raga anu ot, bara raga anu gol, bara kufa anu gol, bara orte anu gol, udanu nages, ikanu gudis, hewa dambo anu devis, hewa konu lage, raga konu lage, raga dambo lage, dambo ade bite nages, hewa konu lage, adola jila lage, yani bite lage, bagol fatu ardanu bara وادي في بنا فكاتا كرسا دي إساني رائفة سامبرا التيدنا ورمو ركوبات تاتي أفاني كبرت تاني في التيدنا نوفوتشا فاتي واني داكي لفتي داكي دولو دوياس يا أغابيسي چيني سانغونسي سانغا وندبسي إلي قوبسي قوفا ديبسي Hagana badadi faate wani dagai labti dagai gada bisigalchi gada mosisi mana qaqati sibulchi urana qaqesi oromo irre jabesi
diina nurraa fageessi hagana badaad baatee waan dhagay lafti dhagay doloo dhooyaas yaa agabbis cinii sangoomsi sangaa wondabs nagaa nu bulch quufa deebis waraana ballees oromoo irree jabees diina keenna ballees hagana badaad horaa bulaa tura. Naofasha. Waaqni nagaan nu bushe nagaan nu awoosh biyya nagaan nu awoosh hamaan gargar nu awoosh Oromoo waliigaltee nuuf haa kennu waliigalee nuuf haa tolu garaa keenya afaan keenya qalbii keenya tokko haa taasisu faca'insarra waliigaltee nuuf haa kennu buuqaan birraa kun nu haa baatu kan facaafanne nagaan nuuf haa laatu hunduu nagaa ta'e waleensu kormaa ta'a yaabbii dhoowwadhaa handoodee kormaa ta'a bonaa ganna lalisaa galaan abbayyaa ta'a dhugaan isin hin maddisiin cirracha abbayyaa ta'a ammaraan isin hin fixiin bulaa horaa waliigaltee godhadhaa waaqni waliigaltee nuuf haa kennu waaqni waliigaltee nuuf kennee kan baratu nagaa haa kennu kan qotatu nagaa haa kennu kan nagadatu bu'aa haa kennu biyyi keenya biyya nagaa biyya roobaa gabbinaa biyya quufaa badhaadhaa haa taatu. Waaqa nagaan nu bulche waaqa nagaan nu oolche barreen nage meen bokkoo nage bokkoon gurraachi nage otaan doodeen nage oromoon teene nage waaqa nu nagees jaarsi nage jaarteen nage barataa barsu nage kabarsiisu nage mootummaan kenna mootummaa nagaa waaqa nu tolchi akka nagaan nu oolchi nagaan nu ofolchi nagaan nu galchi. Gumiin es gooroon oromoo teen na cufti nagai gumiin nagai gumiin gaayoo nagai gumiin bokkoo nagai oromiyaan martii nagai dhimmi soomna hin guddan mootummaan keenya mootummaa nagayaati oromoon bakka mara jira oromoon kibbaa nagai oromoon kaabaa nagaya oromoon hundi nagaya manci nagaya tuulami nagaya shawaan nagaya malkaan teen hin guddatti dhimmi soomtii hin badhaadha. Oromoon nagaa haa taatu. Qabeenyi Oromoo nagaa haa ta'u. Jiruun Oromoo nagaa haa taatu. Caffeen Oromootiin nagaa haa taatu. Caffeen keenya caffee bultumaa haa taatu. Caffee hormaataa haa taatu. Caffee Oromoo sheemsicha haa taatu. Gammoojjii baddatti haa misoomu. Oromoon haa misoomu. Oromoon nagaa argatu. Warri Oromoo talaarraa barbaadu haa hongamu. Warri Oromoo gufatee haa du'u. Biyyaa haa dhabamu. Oromoo dandarabbe haa godhu. Homaas hin danda'in. Oromoo rabbi homaan isaa hin danda'in ganga ta'e bofa ta'e yoo gubuu ta'e dhahii cabsu homaas hin danda'in ganga ta'e baabalaas kaadii roobaa horsaa barii bultaa barii orfoo baatuu baata lagayaa waatin bultuq yoo waaqte nagaa fi rooba wayii. Mangisi nurabul, nulle jarabul, naga. Oromoon nagaa haa ta'u. Walga'iin kun Oromoon haa gammachuun baa haa ta'u. Oromoon haa qananu. Layni keenya yaa'ee alan bahin akkuma dura warre kana Oromootti haa deebifnee biyyi keenya haa misoomu. Mootummaan kun immoo mootummaa nuu turu rabbi haa godhu. Diina mootummaa keenyaa rabbi nurraa haa deebisu. Mootummaa kana waliin nu ga'e mootummaan kun nu haa cimu. Irreen keenya haa cimu. Oromoon dhiyaabaatti wal haa jaalatu. Jaalalli haa deebi'u. Gadaan buufaa gabbinna. isinillee of galaa hannu jenne laftaa jed waaqnaa jed
eebbi maanguddoo eebbi abbootii gadaa haphee ta'ee isinitti haa qabatu. Biyya keenya biyya jaalalaa, biyya qabbanaa, biyya nagaa, biyya fayyaa, biyya qaroominaa nuuf haa godhu. Biyyi keenyan keessatti gammachuudhaa fi nagaan bashannanaan badhaadhinaan keessa jiraannu nu haa godhu. Beekaa keenya nu haa bulchu. Wallaalan keenya akka nu beeku Rabbi haa jedhu. Mootummaallee Rabbi duubaan fuulduraan haa qajeelchu. Wanta uummataaf hojjetu hunda isa haa qajeelchu. Wanni inni hojjetu hundaan uummataaf ta'u akka ta'u Rabbi haa eegu. Uummata keenya Rabbi nu haa guddisu. Han dhukkubsate Rabbi nu haa fayyisu. Han karaa deemullee karaa isaa haa qajeelchuuf. Misooma keenya Rabbi haa babal'isu. Xixiqqaan keenya nuuf haa guddatu. Anaani wallaale waaqa filafti itti haa guutu. Falcha. Nuuf falcha ilmaan Oromoo tokkummaa. Hayyee waaqa uumamaa sagaltama gabraa saglan booraraa torban barreentummaa waaqayyo. Beellama bobbaasne ebrama bobbaasne bobbaate tiksee teentira godhi malkaa fitissa godhi deechuu jaaba godhi. Biyya maccaaftuu lama biyya fincaantuu lama sadeenii biyya odaa nabee biyya odaa shananii biyya gadaa shananii biyya barcuma shananii. Biyya malkaa jaanii biyya tulluu saddeettanii yaa Rabbi kunoo birraatti nu baasee birraa kana nagaa nuu godhi. Birraa kana nagaa nuu godhi. Birraa waraanarraa nu lagi. Birraa dhibeerraa nu lagi. Biyya teenya biyya nagaa godhi. Malkaa keenya nagaa godhi. Biyya kunoo gabaree nan qotate nagaan nu haa laatu. Adhalairu kana nagaan nu haa laatu. Horii keenya nagaa godhi. Biyya keenya kunoo ijoolleen dargaggoon asitti argamta kun ammanatti safe anasitti hafe nagaa ta'u. Anasitti dhufe nagaa ta'u. Nagaan manatti nu haa galchu. Beekan nu haa bulu. Beekan nu haa bulu. Bitti teenya kunoo ijoolleen teenya yabaattet baratti barataan keenya nu haa ba'u. Ba'aa nun dhoowwin. Waliigaltee nu haa kennu. Annu keenya deemee nu mashwaani nurraa haa qabu. Nurraa haa qabu. Tokkummaa keenya nu haa cimsu. Oromoo yaa lallisu. Afaan keenya tokko nu haa godhu. An Oromoo addaan baasu. An Oromoo cunqursu waan inni nurraa haa qabu. Waan inni nurraa haa qabu. Uummataan cunqursuuf labbi nurraa haa qabu. Nu uummata tokko nu haa godhu. Uummata tokko nu haa godhu. Oromoo yaa guddatu. An nutti deemu nurraa haa qabu. Biitti teenya biittuma teenya haa ta'u. Biittuma teenya haa ta'u. An biyya teenya fudhachuu deemu waan inni nurraa haa qabu. Nurraa haa qabu. Eeyyee kabajamtoota hordoftoota keenya